الحمد لله الولي الحميد الذي يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. أحمده على نعمه وآلائه، وأشكره على إحسانه وعطائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن المال كما يكون نعمة للمرء يكون نقمة عليه. Obboleeyyan kiyya, Rabbi sodaadhaa beekaa. Qabeenyi Rabbi irra harka keenna kaa'e kuni balaa mokkorti jechuu beekaa. Akkuma ni'maa tahee, galata guddaa tahee, isa nyaannee dhuynee, isaan oollee bullee, sababa isaatiin sochoone, balaa namarratti tahallee beekaa. Waajiba irraa yoo nama hidhe yookaa yoo macsiya irratti gargaaramneen musiibaa. Qur'aana riif dubbanne: واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. Beekaa, qabeenni keessan, ilmaan keessan mokkortii keessanii. Yoo waajiba kiyyarraa isin dhoogge, yoo haraama kiyyarratti, waan haraama jedheen irratti isin kaase, fitnaa mokkortii jechuu beekaa hiinuun jedha. ويقول صلى الله عليه وسلم: إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. Ummanni marruu waan mokkoramteen qabdi jedhan Rasuulli kenna. Waan ittiin badde halaakamteen qabdi. Ummanni kiyya ammoo wanni isii halaakaa, wanni isii balleessaa qabeenna isiiti jedhan. Qabeennuma isiittu isii balleessaa. والله ما الفقر أخشى عليكم. Ani hiyyummaa isiniin sodaadhu, durummaa isinii sodaadha je'an. Way duniyaan isinitti qajeeltee waliin dorgomtanii halaakamtanii akka jarri duraa halaakametti jechuu isinii sodaadha je'an. عباد الله، رغب الإسلام في الادخار. Shari'aan Islaamaa duniyaa ol kaahannaa, qusannaa itti kakaafte. Baasii fi galiin wal miizaanuu qaba je'an. Baasiin kee haga tokko yoo tahe, galiin kee hagam gayaa beekiyaa. Baasii hagan goone, haga kiraa naman dalaysiifne, haga waa tokkon hojjanne, waan kanarraa meeqa argadhaa beekiyaa. وحبب في اليد العليا. Shari'aan Islaamaa harka gubbaa caalchifte, harka gubbaa jaalatti. تحسبا للفقر. Yoo ka akka tasaa hiyyummaan dhufu taate, mee ufin dagatinii, dhuma kee awwala ganama nyaattee galgala beela'u jira, mee uf duuba laalii jetti. كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الفقر. Nabiyyiin keenna hiyyummarraa maganfatan. إذ للفقر آثارا غير حميدة. Hiyyummaa tanatu dalagaan isii, amalli isii waan gaarii, waan faarfamaa miti. Nama Islaamaa bakkan malle dhaabdi, akkan malle gooti, diina isaattu haffallata. نجد في نصيحة لقمان الحكيم لابنه. Luqmaan Alhakiim ilma isaati yoo dhaamsa dhaamu akkana jedhe je'an: يا بني استعن بالكسب الحلال على الفقر. Ilma kiyya, gargaarsifadhu, dalagaa halaalaatiin hiyyumma irratti gargaarsifadhu jedhaan. فإنه ما افتقر رجل قط إلا أصابته ثلاثة خصال. Namni tokko yoo hiyyoomate jedha, waa sadi keessaa takka isa tuqa ja'a, yookaa sadiinuu walirratti itti qabamti. رقة في دينه. Amantii isaattu isa xochata. Salaatan danda'u, nama waliin hin dhaabatu. Wayta silaa biyyi salaatu soomu, inni hiyyummaan rakkata. وضعف في عقيدته. Ammallee aqiidaa isaattu jalaa laafa. Yoo hiyyoomate namni, qalbiin namaa tokkoo miti, namarratti irkata. Rabbii silaa itti irkatanii nama jalaan daa'ime faa dhiise. وذهاب مروءته. Ka namni isan geenne, bifaan yookaa gosummaa waan adda addaatiin isan geenne, isaa ol taheet inni nama maraa gadi taha. Muru'aa isaattu, namummaa isaattu diqqaata. Waa sadiin kanan dhabu je'a. وأكثر من هذه الثلاث. Kana sadiinii ol wanni badaan istikhfaafu nnaasi bih, nama tuffataa jedha. Ebalullee moo ebalullee moo namni namaan jedha je'an. Hiyyummaan kana qabdi. Namni yoo baasii godhu baasii isaa likkii hin beekin bakka san dhaqa. Idh lam yudhammi al-islaamu al-maal. Shari'aan Islaamaa qabeennan arrabsine, qabeenni bareeduma, qabeenni haasawa, qabeenni fuula, qabeenni dubbii, qabeenni jabeenna, qabeenni argama, qabeenni ammallee waan gaarii duniyaa tanarratti argamerraayi. فكل عمل أو مهنة أو حرفة لا تخالف الشرع فهي مباحة ولا بأس في التكسب بها. Dalagaan, hojiin, ogummaa fedhe yoo ta'e, shari'aa Islaamaatiin yoo wal hin faallessin, shari'aa Islaamaatitti halaala. Ittiin dalagannillee homaa rakkoo wahii hin qabu. Zulmiin keessa hin jiraatin, roorroon keessa hin jiraatin, nama gowwoomsan keessa hin jiraatin, shari'aan Islaamaa in hayyama. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaaxil. Yaa warra na dhuga oomsitan, duniyaa teessan karaa dharaatiin walirraa hin nyaatinaa. ويقول صلى الله عليه وسلم: خذوا ما حل ودعوا ما حرم. Waan halaalaa nyaadhaa, haraamarraa fagaadhaa. Qabeenyi har'a Rabbi nuu kenne shahwaa akka shahwaa biraati. Innillee fedhuma fedharraa ta'e, waan ilmi Aadam fedhurraa tokko. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة. Ilma Aadamii bareechifamee jira, miidhayfamee fi jira je'a. Dubartii jaalata, ilmaan jaalata, maallaqa guddaa ol kaahee kaaznaa guutuu jaalata, warqirraa, birrirraa, farda bareeda, mana osoo na guute, beeyladaa, horii, gaala, re'ee, hoolaa manaa osoo qabaadhe, oorruun gamana jigee osoo gamana jigee jechuulleen hawwii ilmaan Aadamee jedha. Inna haadha almaala khadiratun hulwa. Qabeenyi amma isin argaa jirtan, duniyaan keessa jirru tun jedhan nabiyyiin keenna, ijaan laalan magarroo jedhan, ijatti nama bareeddii, namatti ifti. Yoo dhandhama dhammoo mi'aan dayma jedhan. فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له فيه. Namni qabeenna kana qalbii hawwii ittiin qabne, ka dheebuu guddaan qabneen duniyaa harkatti qabate, barakaa keessatti godhamaaf jedhan. Namni duniyaa tana fudhate futunaan, bololaan, hawwee gororee dheebotee, barakaalleen homaan godhamuuf jedhan. كالذي يأكل ولا يشبع, akka nama ima nyaata, ima nyaata, ima nyaatan quufne. اليد العليا خير من اليد السفلى. Harka kennitutu harka fudhatturra irra caala jedhan. Wanni haasawa barbaanne maali? Haa dadhabu malee duniyaan eeggamuu qabdii, israafa godhamuun qabdu. Kennaa Rabbi sii kenne keeti miti, ka Rabbiiti. Jabeeffadhu, karaa malitti hin baasin, midhaan oyda irratti hin gurgurin, gatii itti barbaadadhu. Afaan kee dura dabarsitee, ilmaan tee beelessitee, mana kee onsitee, oydan gurgurtee, birri baankii keettee osoo achii luqqiftu luqqiftu fixxee aakira qullattin hafin jechu. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه. فقال تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حوالينا، اللهم حوالينا. اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والذراب وبطون الأودية ومنابت الشجر يا رب العالمين. اللهم لا تمطر علينا، اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك يا أرحم الراحمين أن ترزقنا رزقا حسنا مباركا حلالا طيبا، وأن تبارك لنا فيه يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.